Maashaallah wallahi ni bareedda ishee. Akkamiin egaa fayyaadha? Fayya wallahi alhamdulillah. Qabbanaan nu fixe dhugaa rabbii. Wallahi qabbante wayya sana mee dhiisee hawwa silaa. Waa qabaannee silaa gangalannee qabbanti tun nurraa baati. Ni qabda ni qabda abshir sanumaa wajji rabbi umrii si haa dheeressu. Inshaallah wallahi. Warra eessa taate? Birbirtii. Birbirtii karaa balballeetti kana moo? Yaa kotoraas. Karuma balballeetti miti birbirtiin tun. Ee Galamsorraa eessani? 16 eessa? 16ni. Qoy kaameera irraan godhadhaa. Hin bareeda akkatti. Yaa ni bareedda wallaahi akka reeftuu akka reeftuu ni bareedda maal godhe irraa kaafte. Baay'ee. Birbirtii warra birbirtiiti. Ee. Birbirtiin tun karaa Eh? Na goosisime. Birbirtiin kotoraa asi. An takka liif irratti illee ba'een beeku. Awwal marraa buufe. Follow godha follow godha. Tuma kabajeeti wallaahi. Jawaar Harargee fuudhee minisila Arsii fuudhee nagaa. Aboo ciqiciqii Jawaar Harargee maarree narraa dhaabaa bakka obboleeyyan kiyya rabbii isin sodaadha. Ammaan tana waa'ee komantii ilaaltee maalumaan mataa si cinqe namni ni maraate namni qilleensi mataa garagalchee jira asumaaf irraa qooqqifata. Yaa Ati heerumte? Heerumee hin jiree. Amma wajjin jirtu gaa? Wajji jira malee. Mee wallaahi eessa jira? Dubaay jira. Maallaqa usteetuma ittiin argin. Jaarsa keetti illee ta'u. Sheexana baranii kun. Maallaqa kee fumaa qabadhu obboleetti tiyya dhageessee ana kan sitti himan namni sin nyaatin. Abshiir ibsaa keenya galatoom dhugaa jettee. Yaa booda sheenwaaritti dawwaltee. Sheekh assalaamu alaikum nin jaaladhe lubbuun dhabaa fi jaarsa kiyyaa Maallaqa kana gaa akkasitti hogga inni maarree godhi naan jedhu nan godheefi gaafa kaan an biyya arabaatin jira Dubaay ture inni achii galee fuudhe maallaqa kiyya saniini sheekha dubbiin tun akkami akkasitti hin dhufne dubbiin tun ana kan sitti himu Maal Nuti amma waa hunda barree jira beektee duraan dhugaadha. Amma namni waa hunda baree jira. Hin shawwadamu. Yaa awoo jaarsi ishii yoon ilaalaa jiraatte dhiifama naa godhi obboleessa kiyya obboleettii tiyya jeetiin gorsee waan obboleettii teetiin feetu dirqama nurra jiru waan nama obboleettii yoo obboleettii qabaattee shamarran hundaaf waan obboleettii teetiin feetu fadhuun dirqama nurra jiru waan ta'eef tanaaf hin gorsee natti naarin akkaan foloo godhaafi foloo godhaafi namni gariin inuu jaartiin qaba jeen jaarsan qaba jeen himatu. Maal na maal na godhaan itti kijibee dhugaan dubbadha yoo singilii jiraadhes yeroo tiyyeef jalaan gubu lafa jiraanna lafan jiraadha jaarsan qabannaan jaarsan qabaadha maal. Yaa ni dhufaa inni si maddii amma suutii. Duraan as ture akkasii galee baqa achiin jiruun Itoophiyaa gaanii beeyta naman teessiftu. Yaa naman teessiftu wallah. Ilmoo ilmoon qabdu lammatti. Laman qaba dhiira lama. Homiyyoo ati haraa ishii kam. Maashaa Allah wallahi. Duuba suudii taarifaan dhufte moo xayyaaraan? Yaa haaraa taaribaatiin dhufe gaafa maastar pilaanii gaafa Sumaalee Oromoon Sumaaleen Oromoo buqqaaste takka ni yaadattaami. Ee. Gaafa ayyaana dinquu fi caalaa bultumee muuziqaa baasan. Gaafa san achiin gaafa Somaaleen Oromoon akkasitti buqqaate san Somaalee keessa turte gaafa sanati. Gaa Sumaaleen ture gargaarsa biyyaatiif qeerroo biyyaa turre nuti gaafa san. Warra maallaqa kartoonatti guuruu ture sani. Okay. Oromoodha. Yaa gaafa san hedduu takka gurre nutu. Gaafa san deemte reeti. Gaafasuma deemni. Silaa jiruun gaafa san hedduu bareedduudha wallaahi. Yaa jiruun gaafa san bareeddu bara wani marti addunyaa rakashaa bara. Akkamatti ofitti Oromoon nama nagaa hin taa'u nama aangorra nagaa hin taa'u ofitti iyyinee maarree pilaana maarree goosifne jettee akkamatti nu jiruu gaazi ofitti goosiftee amma asii uu uu jawaar abiyyi uu jettee asii nutti.